Ashama harka fuune daawwattoota fi kabajamtoota kiyyaa baga hordoftoonni amantaa kiristaanaa hundi keessanii baga du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isiniin ga'e jechuun barbaada. Harmee koo, abbaa koo, haadha koo, obboleessa koo, obboleettii koo ka biyya keessa fi kan biyya alaa jirtu baga itti isin ga'e isin jedha. Haadha koo baay'een ishee jaaladhu, abbaa kootis baay'een isa jaaladhu, obboleessa kootis baay'een isa jaaladhu, baay'een isa jaaladhu. Hiriyaatiyyaa hiriyoota kiyya biyya keessa fi biyya alaa baay'ee kanan isin jaaladhu. Faamiloota kiyya, adaadota kiyya karaa abbaa kootii fi karaa haadha kootii, eessumoota kiyya karaa abbaa kootii fi karaa haadha kootii baay'ee kanan isin jaaladhu fi isin kabaju. Baga du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosin sinin ga'een jedha. Ayyaanni kan gammachuu kan jaalalaa siniif haa ta'u. Maatii koo hundumaa baga siniin ga'e, baga nuun ga'e. Ani kunoo karaa Facebook, karaa foddaa YouTube kootiin sinii dabarsaan jira. Ani gammachuudhaan dabarsaa jira. Isin yoo akkamitti dabarsaa jirtu? Baga siniin ga'e, baga nuun ga'e. Ayyaanni kan gammachuu kan odaa nuuf haa ta'u, kan fayyinaa nuuf haa ta'u. Baay'een isin jaaladha, baay'een isin kabaja, naaf jiraadha isiniin jedha. Warroonni mana kootiif immoo haarawaa taatanii, warroonni mana kootiif immoo haarawaa taatanii, subscribe fi like gochuu hin dagatina, comment gochuu hin dagatina. Maali commentiin keessanii fi likein keessan akkan hojii guddaa qabadhee dhufuu fi na taasisa waan ta'eef ani kanan jedhu yeroo viidiyooleen ilaaltanii haga dhumaatitti ilaalaatu maal qabaa, maal dabarsaa, jechi kun maal qabaa, maal dabarsaa, maal irraa hubanne kan jedhu immoo koomentii kiyya jalatti naaf kaa'an immoo dhaamsa kiyya asumarraanii dhaamsa kiyya jechuudha. Maaliif ilmi namaa wanna hubate tokko irratti kanan irraa hubadhe jedhanii libbi qirsiidhaan osoo hin taane koomentiidhaan haala barreeffama ta'een kanan sirreessus yoo jiraate akkan sirreeffadhus asuma koomentii koo jalaan naaf kaa'an affeerra kiyya himarree bagatti isin ga'e, baga nuun ga'e jecha shaashambaa jecha waliin kunoo ayyaana kabajaa jirra. Ayyaana gammachuu, ayyaana hoodaa isiniif haa ta'u. Hundi keessan akkam jirtu jecha ayyaana gaarii, ayyaana faasigaa, ayyaana guddicha, ayyaana gammachuu, ayyaana fayyinaa hunda keenyaaf haa ta'u. Nagaan naa tura, ayyaana gaarii, nagaan of kalaanaaf bula.